Muraadan dirti waasati dandeesi bismillah maaluma ta'e lama jira qottooma waasati dandeesi ifiifiti wallaalte ifiifiti maalitti wallaalte ifiifiti wallaalte dachii lama qotu wallaalte dirti dachii sadi qotti maaluma godhata isa kun sadi qotu yaa faate niin qotaa gandumaan hin dhaqin niin dhaqaan siin jee ammaan dhaqaa ya tabiya lukura fitira akkasi yoo rabbi jee kaayaa Muhammad kiyya ebe taabar nama mataarraa qabu kana hunda Muhammadu maan ja'aani yoo rabbi jee ngaa ooruu tanaan irra dachii tana walii godha jeeti tanaan tahitti afaan kaa'al duraa bar caallee gabbu'eeti maanas magattaa'u jira bareeda maal gaanilee Usmaan deemuutiin sigarraan sittas gore wal dandeenyu bar ganama ijuma wala garrayyeeti mucaa kaan saniis taatu magaalattiin barsiisu jira barumsa ergiteessa mucaa san baratu jiraami ani isa kutajeetiin mucaa hin dhabee barasi isa kutaa ammoo maali wanni isaan baru fixee barki fixee mana meeqaa jira bar way manum kudhaafuu tan seeneefi kudhaafur kam kudhaafur ooluu kuta mucaan kiyya haya achitti magaalattiin barsiisu jira Abu ati jabaate waa mucaachi barsiifatu jiru yaa dubbii jabduun as gahe waan nanitti jiru muusilawaan kunneen kunneeti kaawoo ijoolluma sirri barsiisuu qabna kaa niin barsiisa ijoollee sirritti hin barsiisa aboo jabaadhu gaa baguma barsiifatte aboo rabbiin waa jabes يا ربنا تدين في مخينا عباداتنا ترنو خلنا سمقنا يا الله eber yaa khallaa jallaatin nyaatu jaani micirkee nyatanaa fi garama kamatti afaan kaadde khitni jiyatanaa soojjaara buufadhe bishaan inshallah tana ijoollee bullee na duraa irraa darbe aboo elanti banaa deemtaansa ijoollee tana samoo mucaan tokkumaan qabaa tokkichi sunu harabbi gadhiisee bar gaafa dhalatu dhiira moo dhala jennee boloo laanaati ollee harka duukeessee fiigicha wanni angalche amma kilibsiin duraan amirkaatti dhageeffadhu tokkollee qabsaatiin firraa dhiise Rolli rabbat marra khaay. Suma gaddi ya khaatan. Waana miti. Haati taat. Muqaabiya talamada kun takkam sete beeta mucaa kan kana khammas la doktorummaa dhanaan jaan. Kana madiru jani bar mucaan kiyabut. Kana madiru jaan. Me warra nama godhu kish. Abba si goda khaao. Haati isaa beetaani duute. Akkanatti tanafu muqaabam tu takkam seeta. Tagalgala waa matarra kaadhee dhufe. Wayii fedhaa mataan dhiquu maal ishaaruma barra warra manni dhisanii yoonii finan qincaa godhe galgalli wayii jiraan beektaati. Abolakki antanan beekoni. Wayii jiraan beektu. Aboon beekon afaan zabanaa kana gaajooluma zamanaatiif beeka jaani. Aboon kana warraan beekon. Wayii jiru. Akkasitti. Ayyee. Bar dhufaa ga'ee gaa'ii mucaan waa wannumaan saaruma jiraansa. Abbo. Hai. Ilma kiyya. Dhuftee. Dhufeeti. Bara mataa baan karuma jira jaani. Anis gaammaan tana qaraatiinis barnoomsiinis naggee. Amma akkasittiin deemaati gaadu'aa fi xiqqoo anis wayiin barbaada. Awwa mucaan achi marsaa jiru san kana. Kana siin jedhe. Yaa mucaan diima kaayiti mucaan dheerin illee akkuma keeti. Ana diima qabdaan. Aboo aadaatu kana bareedama mucaan siree bareedaa warra. An diimaa miti. Aboo ati diimina waagas baran qabduuti. Aboo mucaan barka faranjii fakkaataa miti. Ati waluma keessa aadaa fi abbaanis. Tokkuma mucaan saayee maal baratan saabba? Barnoota amma yuunivarsiitii. Siyaasii keessa baratee bara. Waa'ee haadhaaf abbaatis ni beeka. Achi keessa barate. Siyaasii keessa barate anuma be. Diimaa bara waan inni fi ilaaluun fidamee warra waa laalu san bira dhageeti. Sanboota fiddaa gaammaa. Maal feete duba mabbaa kiyyaati. Akkasii gaabbo ammaan tana achittis gaagiraattis waan takka waan akka saamunaatii fi waan akka kanatti bitanna. Atis waan mee harkaa qabdu harkana lallaatteetiin du'aayilaan akkasii na gaggeessita abbo. Khayal ma khiyal mataati marra wal qabde beeyta mata kana ما في تغاسن كيستين قدوم فابا خيشة خيشان خالد
Kan gaba kamar tu. Haya. Malaka zamana kana wa in sha mana dambe ko. Sige sitimi abba. Ti nage si Umar rakatin abba. Rakatin sana. Na ho do yal makiya tanu majira. Jabe faddu. Bakka jabdu haadu la kanati. Khisa jala khisa haadu. Ayye. E jolen kharat. Yaa bogaa tu jira gaa warra magaalaa kana. Mudaa kana qaratoo irraa fudhatanii yaa. Laal namakka sheekha. Namakka si khara gaafadhu khara magaala yoo khara walaaltes. Ayye. Yaatani majina tufalal. Nabi khanisaanu. Namakka sheekhaati dhala magbaad jaadu. Sanara di sanu. Hawa gaafadhu ho. Ho ilmaki jala khay. Akkasiti. Dalagatiin deemu malala roo rutanan. Warni tan isini fu qajeetiin. Akkasiti gaa ummaanis gaa uruu hasa qotte. Hayya. Nagiyajjin gaa qote jiin ittimi. Salaami si jaani. Salaam jin nageetti. Hayya daante. Nageetti ab. Mee deemas. Yaa niceer kayya. Akkaan itti ilma kana qaraasifachuu jiru. Way barwaame osoo ma waaniin an itti kannatanaaf mucaa dhufe kana dhageesse. Tiyyan jirtuun siin jedhe. Nu bannemo. Aboo gaa rabbii alaafisu. Haya. Mucaalli kabaratee bakka ga'u siyaa godhu. Amiin amiin. Aboo isin jajjabaadhaa. Amiin amiin harka. Aboo ta'a gaamee. Amiin amiin. Tadhiisi. Isi bu'aa yaan sinaa fuudhe. Aboo jajjabaadhaa. Haya haya taate. Haa deem. Namni fi gaarii bule. Mucaa qajeelchitee? Qajeelche. Maallaqa meeqa hundeef? Baawanti 15 kanneef mucaa. Baanti 15. Dila sammoo. Inni magaalaa taa'ee naa nyaata waan hin asi laffee fide. Barumsa jira mucaan kun bu'aa barate wanni nu fayyadaaba. Wanni akkas daamaan jirtu. Ati akkami dila san kan ni taa'u? Osoo naan inni akkami kan ni taa'uati? An mucaan haa baratu jeetumaan itti kan haa baratu maallee ni barsiisu bar. Nama maallee ni haa dhagaanii jeetini maawan. Inni naa siin jeenu. Mucaa itti kan haadhamaa yaa'ina godhaan oolini. Yaa'ii si godhuu miti. Ati as teesseetuma dachii qottee mudhiin bilaarsi cabdi. Osoo waan takkatti osoo qamisan jijjiirranne ati inni naa nyaataa ulkoate. Dila sammoo hayi. Takkaa barnoomaa numa geessi. Dachi inni addummaatee bara. Waataniin guyyaa dalagu qofaa mita mudhiina kutte. Arrafa miisejjiin asii gaxariitu gama kana nagalu jirti gama duubaa kana. Osgonaadha hanqa jilbaasi galuu ta'isi. Maallaqaati mucuma fixxee arraboota yoon asi kanneen abbeeka. Hidheetiin biratti hin deema akkam sabbata qiyyaan. Yaa haadha maamma waan biraa siin hin jiru waa hunda harkadhuuti. Dachii sana takkanarraa deebisi. Dachii lama qotu jirtaa hin jirurraa callee duraanis. Sa guyyaa biyyee tanaan dhiibaa halkan wahiin dhiibaa haadha maamma sanuma narraa onni jedhe. Maalis raawwanna jaa dhiirummaan ta'e maalii yoo waan lameen hin dandeenye ati maali? Aduu meeqaanii lafaa ka'e sanuu maal nyaatta isaati intuma hojii nyaannu kana akkasi furdise rabbii meeqaan si kadhadheetiin garagalta halkan taate. Imaanaan qaba akka keetiitti nyaadhus wanni na keessaa nyaatu hin mul'attu. Wanni si keessaa nyaattu waan takka mul'attu imaanaan qaba. Ani see dhugaadhaa barqaamaa na falladha nyaattu kakattuudhaati. Nyaattu kakattuullee moo? Atii fi malaaqaan takkuma. Na wajjinan arrabsinii dhagayta. Haadha maamma waaniin siin jedhe. Halkanii xana dhabni sodaadhu. Nurraa callee dhiirti waa sadi dandeessi bismillaahi maaluma teessu. Lama bira kutteemu. Waa sadi dandeessi. Isaaluma mudhii tana keessa na oriitu miseeji. Siifime barganaa qubaan si yaa'u ta'e ati akkamitti hanqasan guutuu kan ni taafiyu arra manguddoo gandaatis walii yaameetumaan achirratti wal agarra naafeeti. Jaantaan tun taatu ni citteemee jaantaa tana naa bitte haa. Cittu ganaa hanqadhumtuu hin binnu amma asiin citteemi asiin isaa buqqaatu. Gama duubaamu. Anuun hin hodhe nagartuu laal. Way amriin ajaa'iba. Akkasi. Amma kai qaruma manaa kan ol deem. Arra hiraaniinis qiinxa na dhagaye hiraaniinis qiinxa. Tatarrinis qiinxa. Subaaninis qiinxa. Hojjaas xiqqeessii dhugi. Galgalallee hin daawu manatti. Silaahuu qaamni na qinxaa'ee deemka. Qinxaa maaliin waa nyaadhaan. Yasooyee nukicha gadin teenye waya kajabaango. Haya hoggataa subaata nyaaddu. Haya subaata fidde. Qinxuma gaafilaa Haya ni wanni ati qottus qamadi. Haya. Wanni ati gootus qinxa. Qinxa.
Haya mi anga kana jala tolchee dingatta. Amma kootu lafeen funyaanii si baatee fi fuudhe kon nyaaddu. Laddu arraan tana inta waan si fideef. Haya. Ka jajjabaatee si beeka. Maaliif akkaan deemu? Haya niin beeka. Niin beeka de. Haya niin beeka. Haya likki nyaaddu. Sirriitti nyaadhaan je. Haya. Niin nyaadhaa je. Hojjaas areereetiin si fide. Haya. Firaajiis. Ma. Haya. Jiini waya kana qofa galgalaatiif guyyaa jiina. Akaafaa fi jaartii tana yoon dhabamsiise malee waan jiraadhu. Abba. Hai, mee qoftu ilma kiyya siin erga. Eessa oolte warra? Aramu. Mooliin. Armu ijoollee wajji oolte? Taphachaa oolte? Hanguman fuufne yuufta jee waraabessinu. Taphatti oolanii nagayumaan buluuntu waan jirtu mee mana galiiti. Haatee waan isin godhu jirtu narraa laalee abba. Mee deema. Qinxoo inni qaama cufaayi. Iltaan. Bibi. Abbaan kiyya maal fatara maal gooteeyya? Qinxaa. Fatara maal gootee jaase? Maal jetti boo haatee maaliin godheetti fatara? Qinxaan godhee. Qinxaa. Arraas moo? Niin badaami arra. Akka yattuun hin fedhu nyaadhu jaajiin qoonqumateetu. Niin maleeykawee. Abbaan kiyya kana jaajiin. Ma. Baabaan akka jiru fatara maal qinxaa narraa dhiifadhu. Akkam jechuu? Maal jechuu fedheeti inni? Eessa jira mee amma? Ati har'allee numa jettaa qinxaa nyaadhu? Na kanatee qabda seete? Saadha Mahammed Anaa na gammachiisne maal wajaasa? Haa dhagayanii haa. Maaliin isaa mitiiti? Way. An biddeena nyaadhee kakadhaami. Atiis waan biraati ta nyaattu kakattu qabdaa'u. Dhumee bara dhumee kaan jiru na agartu. Dubadachi qotuu fi wallaalte khatti beeku yaa dhufetti inuma ajaa'iba. Lubbuu nama guddaati iddoo asiin gammachiisaan kanneen. Maaliin nyaadhu kakadhaa mana kanaa hin gabbee beekaa mitiiti. Ifiifitti wallaalte ifiifitti maalitti wallaalte? Ifiifitti wallaalte dachii lama qotu wallaalte dhiirti dachii sadi qotti maaluma godhate isa kun. Sadi qotu yaa faate niin qotaa gandumaan hin dhaqin. Niin dhaqaan siin jee ammaan dhaqaa inuma abbaa addaa. Joollee titi keessattuu akkam naa keessattuu aduun. Yaadabiya lukura fijira, radabdee godhu fataa isaaniira, radabdee godhu fataa isaaniira.